بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warri asirraan nu daawwataa jirtan, bakka jirtanitti nageenyi Rabbi isinirratti haa jiraatu isiniin jechaa, dubbata dubbannuun arraba, argaa arginuun ija, dhagayaa dhageennuun gurra, dalagataaf kassabnu simannaaf cabbannu harka, bobbaanee galluun luka keenna. Aga eda bulletti namni Rabbi galatoonfate muraasa. وقليل من عبادي الشكور, gabroota kiyyarraa namni na galatoonfatu muraasa jedhe Rabbi. Warra gabroota hedduu komirraa qaba jechuu. Gamanumaan baniinsa sagantaa kiyyaa bakka jirtanitti Rabbi galatoonfadhaan dura dhaamsa kiyyaati. Ergaa gana isiniin jedhe, mee السرية التامة, hiccitii guutuu jireenya jiraattu keessatti waan hiccitii jedhamu, hariiroo المسارة بينك وبين ربك, jidduu teetiif jidduu Rabbii keetii jirtu, iccitii guutuu mat duree jedhamu tokko walii kaafna. Dura dursee waan hiccitiin deemsifamu, dalagaa osoo namni quba hin qabne, ijji namaatii fi ijji kaameraan seenin, ikhlaasatti lakkaan ulamaan Islaamaa. Dhimmi hiccitiin wal qabatu dhimma labsii ambiyoota nu dura darbaniitii fi quruuna mufaddalaa warra gadaa irra caaloo jiraatan san keessatti gatii guddaa qabudha. Ambiyoota Rabbii keessa warra hiccitiin dalagaa isaanii gaggeeffatan, Nabiyallaahi Zakariyaan dhagaa bocee harka ofii nyaata ture. Haati mana isaa maseena, hin deettu. Gaafa kana iyyata isaa ol mul'isee hin iyyanne. Doosii kissii gama Rabbi hiccitiin ol iyyate. "Yaa Rabbi," jedheen Nabi Zakariyaan Rabbiin, "إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا." Nagartaa yaa Rabbi, lafeen na bututte, rifeensi na arraaye, afaan qabrii jira, haati warra kiyyaa da'aan jirtu, yaa Rabbi jedhee iyyate. وزكريا إذ نادى ربه نداء خفيا jedhe Rabbi. Yeroo Nabi Zakariyaan labsii isaa hiccitiin takkii dhoysaan labsatu ummata keetii himedha Rabbi. Furmaata ilmoo sanii ol mul'isee takkii ilaala namaatitti hin iyyanne. Hiccitiin geggeeffatee Rabbi irraa argataan gale. Arganni inni galeen Nabiyallaahi Yahyaan badhaafame. Sababni guddaan inni agana goonfateen sababa dhoysaan dalagateefi. Nabiyallaahi Yuunusiin fudhaa. Dallanee aaree bokokee gandaa ba'e. Markaba inni yaabbatee ummanni ixaa wal buuse dambalii bishaan irratti. Bishaan jala lilimee qurxummiin liqimsite. Garaa qurxummii keessa taa'ee dukkana halkanii, dukkana baharaatii fi qabrii garaa qurxummii san keessatti, ka sagalee isaa namni hin dhageenye, ka gadaa san bilbilli hin jirre, bilbila namaatu hin jirre malee bilbilli Rabbii hin jira ture. "لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين" jecha kanaan gama Rabbii iyyate ture. Ulamaan Islaamaa iyyannoon Nabi Yunus dhoysaan dukkana sadi keessa taa'ee iyyate kun sababni isaa, furmaanni inni argateef hiccitii sadi qaba jedhan. Tokkoffaa irratti, "لا إله إلا أنت" gaafa jedhu tawhiida of keessaa qaba. Rabbi tokkochummaa isaa aqarraraa jira. "سبحانك" gaafa jedhu Rabbi qulqulleessuuf keessaa qaba jedhan. Waan isaan hin mallerraa لا نعطله ولا نكيفه ولا نشبهه ليس كمثله شيء وهو السميع العليم. Ittiin akkeeffamu, ittiin fakkeeffamu, inni qulqullaawaa jechi uf keessaa qaba jedhan. Innii kuntu min azzaalimiin jechuun immoo al-i'tiraafu bidhanb, badii ufitti beekuu, anatu balleesse, anatu akka hin jirre bakka hin jirre jechuu uf keessaa qaba jedhan. Sababa kanaaf Rabbiin rakkoo inni keessa seene sanirraa furmaata isaa ta'e. Namni hiccitiin waa dalagu, dhoysatti Rabbi wajji hariiroo qabu kuni rakkoo fi cinqii keessa seenullee furmaata argata. Akkasuma gabroota Rabbi uume keessaa nama Rabbi jaalatu tokko isinii haa himu. Eenyu namni sun jennaan gabrichuma hiccitiin waa geggeeffatu. Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam akkana jechuudhaan dubbatan. Inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiyya al-khafiyya al-ghaniy. Rabbiin gabricha isa sodaatu, gabricha waa dhoyfatu, gabricha dureessan jaalata jedhan. Warra Rabbi jaalatu keessaa tokko nama dhoysaan waa dalagu, khafiyyii ka namni omaa quba sarraa hin qabne, nama akkasii kana Rabbiin jaalata jedha Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Dhawaatuma ati ilaala namaa duraa gortee maqoo Rabbii baatuun, dhawaatuma ati akka namni sirraa hin beeynetti jiraattuun jaalala Rabbii argataa deemta. Akkasuma namni hiccitiin jiraatu kuni mu'mina warra tokkochummaa Rabbi aqarraree keessotti mu'mina jedhee Rabbi faarse keessatti lakkaa'ama. Namni hiccitiin waa geggeeffatu kuni guyyaa silaa fuuldura Rabbii dhaabbatullee warra Rabbi gaaddiseessuuf keessaa nama tokko. Warroota torban nama silaa aduun hin tuyne gaaddisa arshii Rabbii jala dhaabbatan keessaa tokko namticha warajulun dhakara Allah khaaliyan fafaadat aynaah, nama namarraa adda bahee ijji isaa imimmaan dhangalaaste, Rabbi nama sanin gaaddiseessaf jedhan. Khaaliyan jechuun dhimma Rabbiitiif yoo baate malee dhimma dhuunfaa keetii miti. Min beeyti min asmaa'i beeytil maraahib, maqoota mana fincaanii keessaa tokko beeytal khalaa jedhama. Beeytal khalaa jechuun mana namni addatti bahu jechuu. Li'anna shakhsa yakhluu binafsi, sababuma namtichi adda bahuun mana kophaa itti bahan jedhan. Dhimma dhuunfaa adda si baastu osoo hin taane maqoo Rabbii keetii osoo namni quba sin qabne ba'uu santu gaaddisa Rabbii si argachiisa. Warajulun tasaddaqa bisadaqatiin, namticha kennaa kenne, mirgaan kennee bitaa dhoyse, hiccitiidha wanni kun, namni isarraa hin beeyne. Sadaqatu sirri tuxfi'u ghadaba Rabbi jedhe Rasuulli. Kennaan namni hiccitiin kennatu dallansuu Rabbii dhaamsiteedha Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Hiccitiin kennatuun, hiccitiin dalagatuun guyyaa borumtallee gaaddisa Rabbii warra jala oolu keessaa lakkaa'ama jechuudha. Warroota nu dura darban kana keessaa nama tokkotu firaasha ciisichaa haadha mana isaa wajji dirra tolfatee ciisee, fabakaa washtadda bukaa'u, halkan imimmaan gad naqaa bula jedhan. Osoo jaartiin cinaa ciistu inni imimmaan gad naqaa bula sodaa Rabbi irraa. Jaartiin isaatu hin beeyne. Zubaydaa haadha mana Haaruun Ar-Rashiid. Haaruun Ar-Rashiid jechuun min a'immati duwal, nama dawlaa Islaamaa bulchaa ture. Mimman yukhaaxibu al-mu'saraat waja'alnaa min al-mu'thiraati maa'an sajjaaja. Nama duumensa garra irraa jiru kanatti haasa'u jedhan. Bal'ina aangoo isaarraa. Yaa duumessa jedha, yoo duumessi walitti tuutta'ee roobuu ka'u kana. Bitaa roobi feetu mirga, kaabaa kibba roobi. Wanni ati biqilchitu hundi gibirri na bira gala jedhee dhaadata ture. Jaartiin isaa maqaan Zubaydaadha. Halkan wayta inni gad ciisu dhukattee fooqirra baati jedhan. Ka namni quba isii hin qabne fooqirra baatee jecha Laa ilaaha illallah jecha kanaan Rabbi kadhataa turte jedhan. Erga isiin duniyaa tanarraa deemte ilmi isii osoo isiin jannata keessa deemtu jannata keessatti abjuudhaan arge. Yaa haadha tiyya, akkami as dhufte jennaani, halkan dhukadhee ani Rabbi kadhataa ture santu hiccitii santu ganda kana na fide jettee dubbatte. Bilaal ibnu Rabaa hin fudhaa. Nama silaa namni gatitti hin laalle, gurraacha biyyoo Habashaa, osoo akaabirri mata jabeeyyiin Qureeshaa firinxiixxee harka Nabi Muhammaditti darbitu, biyya Habasharraa ka'ee nuura qabsiifate. Bilaalii kana adeemsa jiruu isaa keessatti osoo inni guyyaa takka taa'u kapkaphii fi kophee deemsa keetii jannata keessatti si dura dhagahe jedhan Rasuulli. Alayhi salaatu wassalaam. Warri khayritti futunu, warri khayrii barbaadu, Bilaaliin interview godhuu barbaadan. Akkamitti Rabbi akkana sii ta'e? Kophee kapkap jechaa Rasuula Rabbii dura deemtu akkamitti dhagahe? Iccitiin kee maali jennaani? Ani waan biraa ofitti hin beeku. Garuu waddaadhee takka raka'a lama salaatu malee dhiisee hin beeku jedhe Bilaal. Iccitiin milkaa'ina isaa kana ture. Yaa turaa. Masirru alladhii baynaka wa bayna rabbik. Maali hiccitiin jidduu keetiitiif jidduu Rabbii kee jirtu? Gaafa tokko Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam, ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna. Nama tokko ka jannata keessa olii gad deemu arge jedhan. Maali hiccitiin nama kanaa? Ka jannata keessa akka barbaade olii deemu. Sababni guddaan namni kun jannata agana gahu argateef muka gufuu kararratti nama rakkisu kararraa mure jedhan. Imaaxatul adhaa ani xariiqi sadaqa. Gufuma nama rakkisu kararraa kaasuun matumti isaatu sadaqaadha yoo itti niyyatte. Agatti matana itti niyyatee kararraa kaase. Hiccitiin inni jannata san argateen kana ture. Intala baaghiyaa banii Israa'el sagaggaalummaa dalaydi, qallaba masruufa isii zinaa godhatte. Turmana umrii isii osoo akkanatti jirtu, dachii barahaa gammoojjii keessa osoo deemtu eela bishaanirra dhufte. Gadi buutee dhuydee quuftee yoo isiin ol baatu saree arraba gadi baasee dheeburraa cirracha laccistu argite. Akkuma ani dheebodhe sarichi dheebote jettee eela keessa gadi buutee bishaan qicitee saree obaaste. Sababa kanaaf Rabbi dhiifama isii ta'e. Hiccitiin milkaa'ina araara Rabbi isiin argatteef kana ture. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Ilaala namatti gaarii taatee keessoo Rabbitti fokkina ta'uun debilfeesii takkii tuuta fuula lamaa si gooti. Namni ilaala namatti si arga. Mul'isatti tolchuu dandeetta. Sirritti hin fokkisin. Gaafa tokko intalti wahii namni wahii mana ol seensisee ulaa cufe. Badii sagaggaalummaa itti dalaguudhaaf ulaa cufnaan akkana jechuudhaan itti himte. Yaa boo, ulaa kana cufte malee ulaa samii wayii cufte jetteen. Yeroo namni nama hin argine, yeroo ija namaatii fi ija waa maraa duraa goran, Rabbi eeggatuun, Rabbi sodaatuun dalagaa cimtuudha. Imaamu Shaafi'iin akkana jedhan. Dalagaan sadii dalagaa jabduudha jedhe Imaamu Shaafi'iin. Aljuudu fi qilla, wal khawfu fi khulwa, wal istiqaamatu alaa minhaja al-haqqi amaama al-fitan. Yeroo waan qabne, aljuudu fi qilla, osoo ofii keetii rakkattu rakkoo nama baasuuf tattaaffatuun dalagaa cimtuudha. Wal khawfu fi khulwa, yeroo adda bahan san Rabbi sodaatuun, Rabbi eeggatuun dalagaa cimtuudha. Wal istiqaamatu alaa minhaja al-haqqi amaama al-fitan. Osoo rakkinni tokko gama diiniitiin si dhufe haqarratti gad dhaabbatuun dalagaa cimtuudha jedhe Imaamu Shaafi'iin. Kanaaf wanni gabaabsee isinii dhaamu, akka kamittuu bakka kamittuu Rabbi eeggatuu fi Rabbi tiifatuun, hiccitii ufii tolfatuun. nurra haa jiraatu isinii dhaama. Agaa sagantaa birootti walitti deebinutti. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.